Dhiyeessite wali dhiyeessite amma isin suutiin haala kanaan. Haala kanaan waan Ani dhiyeessan bara waan dhagaheef jedha, bara waan dhagaheef jedha, bara hiriyoota isaanii irraa waan qabatama jechuun waan miidiyaa irratti haasayamu irra waan lafatti haasamu caalaa miti ree. Wayyoo wayyoo. Waan san dhugaan se'ii wanti san waan sobaat isaanis dhageetiin jira. Waan ofii. Waan ofii wallahi ani san dhageetiin jira gaan dubbannu malee. Garuu Wanti akka sa dhagahetti gara Jimmaa yaadumaan gara murteessa. Jimmaatiif gara Harargee kanallee hin dhageenye anini. Rabbi haa laaffisu hundattuu. Ah, wallahi dhagaa bishaan keessatti darbaa jirti haati faati abshir jaa. Hin sobdi. Wallahi dhagaa bishaan Aarifaan Jimmaa sila. Dhagaa bishaan keessa isinii darbaa jirti. Dhagaan bishaan keessa gu darban. Bishaan kun sii duuna akka jiru ni beektaami. Harifaan hin raftu, mucayyoon kophaa jirti mana madaamii dhiisi waan ofii. Oggumee qakaatee ala gallaalti shibbaa kaanii dhiisi. Maal gochuudha? Arifaatee maaliif duruu laayifii cuftoo? Amma ka jedhu qoyi chaachaan dhiifama si afoo innaan illaa isiniin jedhee warra TikTok kanarra jiru hunda keessanu. Hin jenne wallahi Ramadaan mubaarakii Moo malee. Akkasumaan soome qoyi. Itti balleessinee turre. Nuti isaan jenne. Afoo innaan illaa osoo hin jedhin akkasumaan soome. Yaa jamaa ani ni rafaa nagee an bulaa gara subiin kaasaa 5tti. Waan ofii siif hin barreessa. Okay, ishii jaaladhe. Shabibti. Arif hafataa jaa. Siduu. Ishi. Sorry, wallahi hojii xiqqoo si harkaa qaba, kushiinaa keessan jira akkasin hin jeeqneefi. Waan tokko osoo sitti hin dhaabne deemuu hin barbaadu. Maali Nasraayyee? Soommana reedii fi atii fakkaate Ijiptii keessaa. Oh, thank you bareedduu koo. Maashaallah tabaarakallah. Galatoomi bareedduu koo. Waan ofiin waan of Atama eenyuun garaa gubuuf akkas jette. Wallahi wallahi. Waan dhiisita. Hai waan ta'e Haadha gaariidha. ofii Ati ati maal singilii abitti tiyya inshallah mana keenya argine sila. Mana walaalama. Jiraatun bareedaa bara nan garre. Silaati yooma heerumta waan ofii qoymaa ta'a ooltaa. Biyya naani nama kaayyoof karooraan eegaa jiru qaba ani. Asirraa giiftiif ababaadha waan akkasii kiisinkii tana tanaan osoo hin taane kaayyoof karooraan waadaa bara dheeraatiin eegaa jiru jira. Eenyu silaa fiicharuma keeti moo? Kan namaa dhiira. Liivii jiraachuun barbaadu laayifii jiraachuun fedhaan. Akkasii goota koo. Ishee. Waan ofii. Bar siiduna waan ofii waan naa taatuuf ni beekta. Waan Samii ofii qorraatu jagnaadha bara. Samii qalaman dibdu laa. Yaa. Bar samii qalama dibuun hedduu ulfaatti yaa siiduna ni beektaami. Yaa. Qalama dibuuf yaaduun. Yaa yaa. Yaa namni hedduun ka taa'ee dukkanatti ija baasuu fi ka samii qalama dibuuf karoorfatuun hedduun aduun itti dhiyaa jirti. Keessaa funaannadhaa gaa isaan asiraa keessaa. Yaa sidunaan eegaltee beeku akka kiyyaan ta'a. Egaa isaanii nafsee takki takki nama godhaa. Booda yaa hin dandeenyu nu. No, kan nama tokkootii miti. Kiisingiin tiktookii kanarra wal godhanii fi jireenya lafarra jiraatan garagaraa barna sira. Sitingii wanni ga'aan jirtu kisingii dhiisi sitingii caalaa beekti. Alhamdulillah amma hojii keenyas fixannee. Loltuu Maal jette Queen Nasraa? Loltuuwwan chaachaa dhiisii. Anumaa mukatti caccabsee loltuu chaachaa loltuu qaba isaan lolaaf malee maal isaa lolan? Abiibti kan yuunivarsiitii tiktookitti illee lolaa jirru hoo maal inni ati nasraa fayyaa qabdaati. No, isaantu waa lolu jira, isaan lolaa jira. Loltuu qaba Queen Madii. Chaachaa moo? Waanuma isarraa fuudhan kan nu jiraniif maali? Nagaan bulaa. Nasraa maaf nutti ol baaftan isin qoy jedhe. Queen Madii agartuu waan isin nagootu waan ofiyyee. Chaachaa maa nasraa maa nu ol baaftan qoy. Aarifaa mana keetiin jiraa minarraa dhorki waan ofiin irra gaxa yookiin ani. Ragaxuu Aarifaayyee. Waan isarraa fuudhan kennaniif jette maqaan. Ragaxuu egaa loltuu waluma shani maalitti beekaa? Isiinis gaafa isinii waan deebistu akkas jennaaninus yaa normal nu ragaxaa andaan tokkoof tokko ta'a. Mana guyyaa si tokko oowwisuun sii hafi deebifna. Aarifaa wallollee asitti. Guyyaa tokko sii deebifnaan asirraa jedhate. Walitti qabne. Ati bakka bu'iidhaa deebisi Aarifaayyee. Ati si jalan dubbadhu wallaahi. Ati sin Ani yoon jaaladha. bakka bu'e deebise isaan koo. Nan oowwaa. Tokkoon isaa waggaa 2 ga'a, kanaaf sodaadha. Dubbadhu, rabbi jira. Yaadannoo naa ta'u. Ati hin dubbatini jenne, ati hin dubbatini. Gaafa mana ishii irratti deebiftaa fi amma mana kee jirti. Namni mana ofii deddeebi'ee namaan deebisu. Manni koo kabajaa qaba. Amma laal, amma Queen Madiif hin deebise moo Aarifaayyee? Laal, Queen Madiin na ragaxxee. Rakkoon qabunus guyyaa tokko koomentii jalatti sii deebisaa sii gala. በከባዱ ነው መርፌ መወጋልሽ። እሺ። Yoo waraante marfee cimaa waraani ati. Yaa. Marfeen kennan dhukkubsa. An bar waan ofii takka yoo wooma takka jee kara tokkotti hin ba'u bar namni wooma keessaa fuudha waan an jiru san. I don't know why. Aannan adii kanan deemaa. Namni tiiktookii kana keessatti guyyaa akka har'aa Guyyaa akka har'a yoo yoom dubbatti Aarifaanii. Wannoodha. Namni bara amma Queen Madii way yoo Queen har'a Madii naasofne dhage yoo kaala. naasoftu naan Queen jedha. Madiileen bar Yaasinee fi gurraacha jala ooltini. Achinuma qaramte. Luka keessa qaltee ilaaluu fi hin beekti bar waan hin dubbadhu ani isiini. Achiin mana hin argatu. Ati maal sila namaan akka jette naan jette hin beekamu deebite. Ara ansi raggaxu Aarifaa. Ansii miti, namoota nasaan nu raggaxu jedhee dalagaa godhatee na barbaadeewu carqii nyaachise ifumaa fidanii ifumaa akka fixatan hin goone callisee ilaalee minaa gabbaanyi haalaf lafanii jee. Yaa. Akkasii callisuu. Wallaahi ani waan ofii tuffadheetiin ilaalu akka itti ilaalu baqqaa na jiraami. Haala lafanii jeetiin dasna jaa baqqaa useriin dhaqee ilaalee hofla bar. Gatii qaba. Meediyaa kanarratti amma naafi haati amma naafi waan ofiin yoo wal lolle daqiiqaa waliin kenninu. Namni kophee fi Ilaali. ilaallatee dubbata. Maqaadhaa jirti ilaali. Maniin maadha. Madi fatuu fi asuun. Ani an namaan tuffadhu meediyaa kana maqaa isaa yaamee irraan dubbadhu. Tuffii kursii kaayyadheetiin inumaa mo'aadha waan ofii. Amma waan ofiin yoo na tuqxe wal beekna. Daqiiqaa waliin kan Waan isinis ofii na waan gabbaate. ofii qoyyaa meennaan follow 900 na godhe, follow namni 900 na godhe, amma 100 tafe follow na godhaan, dhugaa rabbii 44,000 hin seena. Congratulation. Keeka sii murraatillee. Nama 3000 Madiyyee. godhate mana kana 8000. Ol baatee yoo si taphachiisnaa bannaati. Yeroo ani yeroo kanan hin taphadha bar. Garuu waan ka jedhu qoy. Ati yoom gahee beellama qabatta qoy? Game xixiqqoodhuma kana naa wajjin taphadhaa, nama na barsiisaa mee haadha faaxee yeroo sitti argadhe narraan darbatinaa. Yoom game xixiqqoo taphadhe game gurguddaa taphadhaa. Kanuma kan xiqqaa qabadhu ati. Namni gabar gaafa lola argate achumaan game guddaa qabata bar. No, rakkoon qabu, game illee namni rakkoon qabu, gameuma xixiqqaa kana namaa nama wal baruutti naa wajjin taphadhaa. Ati maal rakkatte lolaa tokko wal barraan kaawwalee wayya jundi koo lubbuu koo. Lolaan kamiin wal baran dee akkasitti miti geemiin namaa wal baramsa Waan qabu. ofii irriba kiyya sa'a.